Maqaan koo Sifanin jedhama. Maqaan koo Marsimuu Baay'ee jedhama. Asuma magaalaa Baddallee. Ani maqaan kiyya Abdii Samad jedhama. Maqaawut ከኢሉ አባቦር ነው. Haala kanaan interansii waan qoramnu miti. Baay'ee cimaadha. Biraam Naggaan nu ajjeesaa baay'ee nu ajjeesa. Ijoolleen kun kompiitara haalaan shaakalaan turre. Akka yaadutti hangalgalaaf ganaa fiilmii lama. Shagirti ganama badee galgala. Rakkoon konnekshinii jira, mabiraatiin jira, haalli jira. Haalli kompiitara baay'ee nama sodaachisa. Onlaayiniin kun Beekumsa qabna garuu interansii irratti deebisuu hin dandeenyu jechuudha. Rakkoon jiru rakkoo eeruma dhaqee boodhaaf. Akka kufna abdii qabna. Handarbuu kootti baay'ee naara. Waraqaas ta'u onlaayinis ta'u kufuun keenya nu waan ta'eef Ani yasaasibanyal bakka maal. dhibba lama gidduutti. 350 fida gooftaatti tole yoon Nana maqaa kee ibsuudhaaf hin jalqabe. maqaan koo Sifanin jedhama. Kan hin baradhe asumadha. As jechuun immoo mana barumsaa wayyeessaa gootaa jedhuni. Mee akkam ture qophiin interansii ji'oota darban keessatti amma ji'a kurnaffaa keessatti argamna akkam ture amma qophiin interansii amma ji'a kanatti? Qophichi baay'ee bareedaadha. Amma gara goolabaati. Amma sadarkaa xumurarra jira. Xumurreera jechuun hin danda'amu. Intinaa isaa onlaayinii ta'uunsaa moo akkamiin gammachiisaadha moo yaaddessaadha moo meeqam? Onlaayiniin ta'uunsaa carraa adda addaa qabatee dhufuu danda'a. Inni fakkeenyaaf barattoota kanaaf mana barumsa kanaaf marsaa jalqabaa waan ta'eef baay'ee amma miidhaa fiduu danda'a jedhee yaada akka kiyyaatti. Beekumsi muuxannoo ilaalamuu qaba. Mana barumsa kanaaf ijoolleen kun kompiitara haalaan shaakalaan turre akkasumas kompiitarri sirriitti waan hin hojjenneef xiqqoo ishee rakkisaadha onlaayinii ta'urra. Xiqqoo ishee ijoolleen asitti qoramuunsaa envaayiramentii naannoo jiraatti wal baraniiru waan ta'eef ijoollee wal beekan wajjin waan qoramaniif inni kun amma tokko dhiibbaa fatanaa hin hir'isadha yaada. Garuu sababa onlaayinii kompiitarri immoo hanqinni guddaa waan jiruuf fakkeenyaaf kompiitarri istaakiin godha rakkoon konnekshinii jira, mabiraatiin jira, waallee jira waan ta'eef isa kanaan rakkoon jiraachuu danda'a. Garuu kan hubatamuu qabu barattoonni gatii barattoota wal beekan qofa waan ta'eef carraa fayyadamuu qabu. Mee barsiisota gibbii kana keessatti argaman yookiin hooggantootaan rakkoon jiru kana nuuf furaa waan jettee dhaama ittinaa kee ergaa kee dabarfattu qabda? Rakkoon jiru rakkoo waayifaadha akkasumas kompiitara wal qabateedha. Waayii konneekshiniiti akkasumas ibsaanis amma fakkeenyaaf magaalaa Beddallee irratti ibsaan dhaabbataa miti utuu jenereeteriin automaatikaalii gaxxabame bareedaa ta'a. Maaliif ibsaan aleen dhufa aleen bada baay'ee rakkisaa waan ta'eef ibsaan akkasuma rakkisaadha. Waayifaayin konneekshiniin hin jiru. Barattootaafis onlaayiniin kun yeroo jalqabaati waan ta'eef xiqqoo uumuu danda'a waan ta'eef ishee kanarratti furmaata osoo godhanii baay'ee. Ayyee yaada kee nu kenniteef galatoomi. Amma barattoota gara bakkee jiranitti imalla nu faana tura. Barattoota keenya akkuma argaa jirtanu mana barumsaa kana keessa argamna kunoo barattoonni baay'een gibbii keessatti argaman immoo gara jaraatti darbeessinda. Maqaan keenyudha isarraa dhufe. Maqaan koo Marsimuu Baay'ee jedhama. Asuma magaalaa Baddallee irraa dhufe. Mee hanga ji'a tokkoffaadha kaasee hanga ji'a kudhaniitti qophiin jiru mee maal fakkaatu ture? Baay'ee cimaadha. Biraam Naggaan nu ajjeesaa baay'ee nu ajjeesaa. Tokko tokkotiin kunoo qormaata bukkee qaqqabneerra. Qophaa'aa turte moo akkamii manni barumsaa akkam ittiin deeggarsa akkamii isinii godhaa turan? Manni barumsaa deeggarsa tokko iyyuu nuun goone. Manni barumsaa deeggarsa tokko iyyuu nuun goone. Garuu immoo ofii keenya qophoofneerra akka kufna abdii qabna. Mee yeroo jalqabaatiif onlaayinii mana barumsaa kana keessatti kennamaa argatti ta'ee waraqaa irraa ta'e gara onlaayiniitti dhufuudhaan gammachuun sitti dhaga'ama moo gadda jira moo akkam? Waan natti fakkaatu jijjiiraman qabu. Hin dandeessa jechuudha. Waraqaas ta'u onlaayinis ta'u kufuun keenya ol waan ta'eef. Mee interansii 600 keessaa meeqa fiduudhaaf karoorfatte? 200 gidduutti. 200 gidduutti. Qophii gaariidha. Mee barsiisota keenyaan immoo rakkoo maalii jira keessatti kan fooyya'u qabu guyyoota interansii afaan keessatti maaltu fooyya'u qabatte? Interansii nuti afuu qabu. Interansii akkuma kanatti nu dabarsan nuti beekumsa qabna garuu interansii irratti deebisuu hin dandeenyu jechuudha. Beekumsi jira. Beekumsi jira. Garuu interansiidhaaf hin qabu. Akka yaadannoo kenniiteef galatoomee. Kan inni dhaladhe magaalaa giddu galeessaa Sussuqqee keessatti Oromiyaa keessattidha. Ganda Cuqqee biyya jedhamtudha. Mee qophii interansii ji'a tokko kaasee hanga sa'aatii ammaa kanatti akkam ture? Dhugaa baay'ee deemaa jira garuu haala kanaan interansii waan qoramnu miti. Haalli kompiitaraa baay'ee nama sodaachisa.
Itunuu sirraate itunuu sirreeffamee gaariidha. Biyyaan guddanne keessatti kompiitaraan fayyadamu jechuun baay'ee cimaadha. Mee haalli konnekshinii biyya kanaa mee akkam jira mee? Maqaa isaatiin ganama badee galgala dhufa. Dhuguma. Dhugaa baay'ee waan cimaadha. Si bakka altiraansi dhibba jaha keessaa meeqa fiduudhaaf koroffatte mee? Ani illee karoorsa dheeraa beessoos 150 fida. Gooftaatu tolee yoon jedhee yaadaa jira. Bakka fulbaana irratti wal argina riizaaltii kanaan deebinee wal gurguranii dandeenya gateef galatoo yaadaluu kan ta'eef. Bakka keeyyuudha isa dhufte boo. Ani maqaa kiyya Abdii Samar jedhama. የመጣሁት ከኢሉ አባቦር ነው። ምን ልርዳውን? Akka yoodhaatti qophiin itti raasii ijoo tokko faadhaa kaasee jiru maal fakkaatame? akka yaዱት አንገልገላብ ገና ፊልም ይላላ አስቸግረኝ ነገር የለም ሁላችሁ ፊልሚው ምናምን ነው የምላችሁ ተደሰቱ በደስታቸው የፈለጋችሁ ቆይ እሺ የት ነው ሲኒማ ቤት ነው ወይ በስልክ ምናምን በስልክ አዎ ደቤ ጋር ትሄዳለህ አታነብም እኔ እንደዚሁ እሞላለሁ ሁላውም ነገር ባይም ቁጥር እንደዚህ ሙልቼ ምናምን በቃ maali barsiisonni nuyi gaafanne hoggantoonni ምናምን barataa kana eegna nu jedhaa turan maali anaan በቃ akka addunyaatti kan eegamaru sadarkaa fiilmiirra kan tokkoffaarra jiruudhaan aktiingiidhaa moo sadarkaa tokkoffaarra jiran akka addunyaatti akka ilaaluudhaan akka meeshii oonlaayinii ta'uun isaa si gammachiisa moo akka isa duraarraa ittiin waraqata ta'e dhufuun isaa kam si gammachiisa? Qallaa kan si jedhu oonlaayiniin kuni ani yeroo qormaata qoramanuun fiilmii ilaala malee wanti kun rakkisu oonlaayinii gaitee fi irruma naqee bahuudhaaf. Gaafa sana maqaa jaraan guuta gaafa sana. Mee yeroo qabxiin deebi'u sana maatii mee miira kamiinatti dhagaamate yaaddate? Miirnatti dhagaamu an darbuu kootti baay'ee naara. Darbuu kootti baay'ee naara. Maaliif sa'aatiin qabu darbeenna sa'aatii fiilmii ilaaluu qabu beetee በጣም ያሳስበኛል በቃ ማለት ስለዚህ ከዚህ በላይ ምን እንደማወራ አልችልም በቃ ምንም አልችልም አማርኛ ትንሽ ትሞክራለህ በቃ የሰጠህ ራስ